Dalatotana lalo sabi magaladong gurov na noa syetan yotan ba dada jiratan Norway, Amerika, Kanada, New Zealand jiratan na mota didami sa detirra malaka kumati bafrio largamin kesuma na mota kamamit amtota varka kelle yitan ratte ye fachun abawarat ibala maaf sa detamaf de gersa tasfamila jiran kore de gersi chakarga muv mijesan kesa versisa abdisa tirfesa Dalatota biya kanati biya la jiratu wae biya sanitifi kukama wangkabani bifaka nante akauntin baname berini kuma dibba free fishion tami chaafi ipito ko visa de tami sadeti kani angale karo kanin kamne milla kanin kamne ibe gara gara kan kabani namasa angargaru namasa millatu kan dabani man dibbala maf sadet tamada ole duratis jadan bartisab disan kore de ger sabiya ke sab kabun ob israel chura mu biya norway kan jirata namu de ger to tabiya la jirata am bakabun de ger sa chalu argam si zuf kan ojetan tawsi maniru monika mami damo far ka kale yitan de ger sa ergami kan argatan warre ni san de ger angalete fataniru ger sa kan argachu ko fi warra kan agode fis baye nangalete fadda waqayyo sane bisunan jira gamachu tunet dagama waaqayyo sana eebbisu yaada kana yaada isaanii keessa waaqayyo galchee isaan kana nu gochuuf baay'een galateeffadha inna kan nu dhiyaate immoo zayitiidha saamunaa fa'i dubbee fa'i rakkina keenya irratti nu qaqqabu isaaniitiif waaqayyo sana eebbisu jedha beelana baasanii dheebuna baasu isaaniitti baay'een isaan galateeffadha jaqa baadhee nagadeen buufadhu soge naramadhu nama na gargaaru tokko iyyuu hin qabu garuu waaqayyoo isaan keessa ta'ee na gargaaruu isaaniitii fi baay'ee guddaa tokko garaan koos gammadeera. Zayitii leetirii sadii dubbee kiiloo 50 argadde. Gargaarsa kan argachuu kootii fi baay'een nan gammadaanii gargaarsa kun irraa duraa hin qabnu amma garuu. Waaqayyoo na galatu gargaarsa kana amma argan. Aanaa laaluu saabitti ergaa weerarri dhibee vaayirasii koronaa biyya seenee kaasee hawaasa sadarkaa adda addaa irra jiraniif hubannoo muurraa eegalee hojiiwwan garaa garaa hojjetamaniiru. Deeggarsi qaamolee garaa garaa namoota harka qalleeyyiif taasifamaa jiru itti fufee kan jiru ta'us ammas warreen deeggarsa taasisaa jiran kanarraa fakkeenyummaa fudhachuun lammii isaanii bira akka dhaabbatan itti aanaan bulchaa aanaa laaluu saabii obbo Shaafii Alamuu waamicha dabarsaniiru. Lammiin lammiidhaatiif qoricha waan jedhamuuf lammiin kamuu. Harka qalleeyya sabii isaan gadi ta'e kamiifiyyuu deeggarsa gochuutu isaarra jira. Kanarraa kaasee jiraattota biyya kana keessa jiraatanii abbootii qabeenyaa adda addaa ta'an akkasumallee lammii biyya kanaa ta'anii biyyoota adda addaa kan jiran isaan kanarraa fakkeenya godhachuudhaatiin uummata harka qalleeyyii kanaatiif deeggarsa gochuun tumsuun bira dhaabbachuun akka isaan boriillee of danda'anii jireenya mataa isaanii geggeeffataniitiif deeggarsa walirraa hin cinne gochuun barbaachisaa ta'a.